yaasi ikoo yaasi jechoota filatu akka yaadituun taane akka haala dubbatu jechoota naaf hin filatin natti mul'isi of keessan dhoksatinii sin jaalladhanaan jedhu ofitti naqabi kwa kee tanaaf addunyaanii jaalala naaf qabdu arguun fedhamii rakee ta'uu baannaan qaallummaan badhaanii maaliin arga keessa kee inni keessa keessumaa fi beekuun danda'anii na jaallachuu kee amaniyyuu arguun fedha gochaanii koota imee ka'iti miira guutuun nafaanaa duwwaan kun ni guutti simbo qabeessa koo jennee badhaanaa ija kee abdii lallabutu naaf caala jechati eeggataa dubbattu onneen koo har'aa kee miti borii keeti kan isheen tilmaamtu yaa beekaa koo yaasa jechoota filatu yaasa dubbii eeggatu kottumee ofirraa bu'ii akka fedha koo naaf ta'e hawwiin koo haa dhugoomtu sin kudhaan madhasitu faaya kooti kanaaf wargama anatu nama kaa arguun na amansiisa namatu kanuma jedha.